yeroo dheeraadhaaf kallattii onlaayinii karaa giddu gala aappii moodaatiin adeemsa baruu fi barsiisuu gaggeessaa kan ture markazni Abdallaa ibnu Abbaas ustaaza keenya qaalii fi kabajamaa fi jaallatamaa kan ta'e ustaaz Ahmad Usmaaniin kan barsiifamaa ture yoo ta'u dadhabee hifadhe osoo hin jenne yeroo isa aarsaa godhee kan barsiise hanga guyyaa har'aa qophii koo xumuree eebbaaf gaheen jira yommuu isiniin jedhu gammachuu guddaatu namatti dhagahama. Eeyyenne kabajamtootaa fi jaallatamtoota ustaazotaa fi barattoota markazoota adda addaa karaa onlaayinii irratti argamtan hundi keessanuu markazni Abdallaa ibnu Abbaas barattoota isaa sirnaan barsiisee haal duree barbaachisu cufa xumuree isin eegaa jira. Baga gammaddan baga gammanne isiniin jechaa gammachuu tana akkan waliin qooddattan kabajaa fi jaalalaan isin affeerree jirra. Ijoolleen keenya kanneen jireenya isaanii fooyyeffachuudhaaf biyyoota garaagaraa irra facaan dalagachuu qofa osoo hin taane sa'aatii wal dandeessifnee barnoota diin islaam barachuu qabna jechuudhaan teeknoolojii faranjiin nu balleessuudhaaf nuuf oomte akkaataa nu fayyaduu danda'utti fayyadamuudhaan barnoota amantaa islaamaa qophaanaa fi huruufaa fi kitaabbilee amantii garaagaraa barataa kan ture markaza Abdallaa ibnu Abbaas keessatti eebbaaf gahanii jira. Marree hundi keenyaahuu achirratti argamne afeerraa kabajaa afeerraa qur'aanni rabbii irratti eebbifamu kanarratti wal haa agarroo isiniin jenna. Egaa guyyaan eebbaa akka lakkoofsa Awurooppaatti guyyaa 7 barri 2025 akka lakkoofsa Arabiitti guyyaa 13 baatiin 2 bara 1446 guyyaa kamisaan oollee galgala sa'aatii 2 irratti kan gaggeeffamu namuu irraa hin hafinaa haftanii hin gabbinaa isiniin jenna.